Abbaan kiyya kun eessuma kute dhifa. Ittumaan eegaa asumaan ichi kute kara kute eessa kute dhiru. Ijoolleen gandoota ollaadhaa kunis fufuutee gaa'ee wanni inni goggogdee saaboo mucaan kun. Eessuma kute dhiru. Mee afaanumaan eegaa. Ijoolleen ganda Yuusuf mucaan ganda Yuusuf kunillee fuudhe gaa san lallaalu jiraan isaa mucaan kun. Yoo mucaan kun dhiiru asumaan itti kute isaa dhiiru sun. Sun isaa dhiiru. Bakar huu! Baadiyyaatiif nama baradhu baadiyyaaniif biyyuma. Baadiyyaatiif nama hin tuffatin baadiyyaaniif biyyuma. Ay, abbo isaa dhufte isa? Maaluma kan nama iyyaamaa isaa ammaan tanaan cukute. Waan namni ji'oo namaan gootu nama iyyaamaan oole. Ay, boo maaliif akka afaan na fuutan maaliin siin godhin mee waan siin godhin maal? Mee amma deemitiiti raadiyoo tokko as duubaa naa fidi mee. Maaluma akkana nama argaa oole arguma ta'e tan hodhamni cinquu ta'e tan ofirraa. Mee abbo qophii dorgaa dorgeetii jira jaani mee hoo irra naa kaayne. Rakaa dhuka abbaan Jamaal faan uffaa bara hata. Hoo maa afaan na fuffuuta hoo mee irra naa Maal kaayne. akka nu dararaa waan hunda reefus argee atta waraan cinquu ta'e tan. Irra kaayi mucaa hojii. Fidii ilma kiyya. Harkaan dhiisi waan amma mee waan itti dhiiftu itti jirtu dhiisite fidee magaalaa gabbeessin ka'ee gubbaa Yuusuf Saffaanis fuudhanii antana duroo guyyaa meeqaan sin jeena buusi jeetuma sana dhabe hiraaruma kee kana dhabne mee waanuma jimaan bitadhu akka nama kan hin deemu magaalaatti. Maaliin fida boo? Waa qarshuma akka na haa xiqqoo waan jimaan bitadhu illee taatu. Dhaabbii ati waanuma nama cinqii nama gootu malee waan biraan beektu. Ganama kana eessa turtee dhufte hogguu deemtu sen? Namaan kan achi deemetti mana qalamaa xiqqoo taa'ee dhufe kaa. Hiraaruma kee kana dhabne wallaahi. Qarshii meeqaan sii kana? Anguman akka inni tan akka wayyeessitu mana Uumee akka abshii raadiyoon tun narraa kufte. baandii 80 fallee taatan akka. Hoo baantii sadii kun. Angu kun maal naa godhoree maal naa bitu kan angu kun giseen cidha ke furnoo ni bitu waan akka Aboo si gaa deem narraa si gaa deem. Dhiisu oromoo qootee tan hodhannee jiru. Ijoolleen akkanuma hogguu dardarte akkanuma maqaa afaan nama fuffuutanii. Deem amma. Reediyoo tan akka nimmaan tana sirbaan itti dhageeffadha magaalaa gabbu'eeti. Maaltu goota raadiyoo maaltu dhaggeessa? Sirba rimootii keessa godhadhee isin keessa godhadha kaa sirba. Baadiyyaatis nama hubadhu baadiyyaan namumaa kayyuu san fidee amma reediyoon akka. Hodhomee amma haa deemee amma. Nin deema. Isin amma firgata qabdan isin amma ijoolleen ammaati mee deem. Dhuma kanaan afaan kaadha. Yaa boo haati bakartuun silaa na jalaa sukkuu baatte yaa tokkichuma kana dhalteehu. Tokkichaan kun ka an amala isaan beeku ka afaan onneen oogisee bari yaa. Yaa boo haati bakar silaa jiraatte ammaan tana ka makarajaa kiyya duruu irra naa darbite ka. Haasa kiyyaan if qabbaneessee bari silaa amma. Boo dhiisii homaatii silaa. Midhaanii fi kalliile ati dhihanaa jiraattu. Anaa oomisha hurke qotee irree tiyyaan. Midhaanii fi kalliile ati dhihanaa jiraattu. Anaa oomisha hurke qotee irree tiyyaan. Yoonaan jiraachuu baadhe atis waan jiraattu. Fafaasa baadiyyummaan kan ittiin aan tuffattu. Namummaan isaa guutumaa hir'ina waan qabu qaama. Soomaali soomaan xayyaraan gahin wayyaana duruu natti egaani. Hir'ina waan qabu qaama. Kabaadiyaatis nama. Asiif ta'uu deemti. Waan qarshii meeqa wayii jimaa kana baas. Bayi. Soddomaa na baas. Soddomaa jiru. Maaliif hin jiru? Namni jira na baas irraa. Maaliif jira irraa naa qachi naa baas. Injiitu nurraa deema achi jimaa wayii yeroo baay'ee. Warra dhiisi gaa wayii. Jimaan qarshii 20 nu ganda kan jettu guutu akkamittiin jiru. Injiitu nurraa deema. Warra dhiisi waan deemu baanii irra yoo naa baasu waan naa asumaan cirfattee jimaa kana kammoo yoo ta'an bakka naa baasu. Injiitu jiraa nurraa ka'ee jira. Deemu. Jimaa kana kammoo Nurraa ka'ee nurraa deema. Bolola. Deemu wanti waan hin Ka'ee nurraa deema. Bolola gurguraa. Ka'ee nurraa deema. Soddomman nurraa ka'e. Nurraa ka'e soddomman fudhadhu. Argama namummaan isaa guutuma hir'ina waan qabu qaba namummaan isaa guutuma hir'ina waan qabu qaba kabaadiyaatiif nama hin tuffatin baadiyyaanis biyyuma. Akkam bakar? Aboo nagaa adam. Nagaa maal eessa deemte? Aboo barcaan bitadhe yeesumaan magaalaa kana gabbee. Gosa tokko jira gosa tokko hin argine sanii hin deemu jira. Ayyee bara anis ammaa manarraa gad deemu jira. Ay barcaa ofirraa qabda? Irraa hin qaba waa xiqquma tokko boo waatuma waa xiqqoo naa kana hin qabu guddaa miti. Aboo bakka keenya mee xiqqoo naa raabsa harkarra nan keessu. Osoo maraadhee seeraa tutti yaafuu baandii sadiin kadhadhee sin dirqin naa bitte hanga kana naa raabsee hin danda'u yeroo raayisuu waan akkana. Mana diduu keetti hoo naa raabsituu mana diddee. Eessi didee maal fidan taa'ee qaba. Maallaqaa baanne. Ayyaa bakar eega jettee fugaa iyyaalli akkatti sirraa fuudhee sirraa fuudha iyyaalli magaalaatu ni jira si duraati. Deemboo iyyaala si ta'a ajaju. Nama warra magaalaa sodaatu iyyaala magaalaa akkatti hin dheefraa dhorka caasoo jalatti jedhee afaan hin beeku. Ayyaa boo si ilaalaa deemu gaa. Deemboo deemu wallaalee. Deemboo. Laalmee mucaan kun warra baadiyyaa keessaa hoo. Awoo milkoofne gaa. Dhufu gaa bakka. Awoo bakka har'a. Aboo aboo ol gori mee hottu. Maaliif hin ol godha maal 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 jechuu deemta? Hin dhageessu moo? Ol gori gidduu morma qabeetiin lafa sitti darbe malee. Wallaahi billaahi namaan na argate malee anti yaan dhufne wayi waan tiyyaan deemu jira. Buusaan na argate. Guuzamaadha abbaa keetii haasofte guuzamaadha abbaa keetiin si beeka obbo. Ani waan qabu baas. Wallaahi walaa kun ofirra natti mina hara hara mana mantti Maal kuyyoo? Kun reediyoo kana duraan kun dhiisa kana jiru. Waan barcaa harkaan Laal kaanii shunkurtii jimaa ta'e tokko. Awoo kiyyaan kana qamoo fisidha. Yoo dhiisi. Haa amma lafamee. Uff alhamdulillah boo rabbiin nu keessanii. Kaan kaadhu kaa'amma. Haay, hokiyyaa warra baadiyyaa dhamaa kana yaa'uu harkaa fuudhanii isaan agartu. Warri baadiyyaa rakkoo qaba itti himeetiin ture garuu amma afaan isaa dhaabaa duuchaa ol deema laa. Awoo mee kootas gori bakar. Oi maal taate bar bu'aa deemu jirta. Ijoolleen takka harma gadi na gartee jimaa narraa fudhattee jimaa kiyyaan guutte immoo kana beeku. Yaa boo jimaan harkaa fudhan arreefu maaliin siin jee gaalaal. Warri isin ijoolleen warra baadiyyaa kun rakkoo qabdanii arreefu sitti himeetiin jira. Afaan kee dhaabaatti hin kunne. Amma arraba kiyyatti kutin arraba waan si kan jirtu adda fudhannaa yoo narra wayyaa taate yoo afaan beektu kootu irraa fudhannaa kootu. Haa kootu mee mana akka kee ilaalu garuu afaan inni itti beeku ijoolleedha. Papaya. No. Yaa reefu aadaan fidee dhufe akkam? Aboo mee isin tattaa isin lameen kun mee tattaa? Hayi maali gaa waan dalaydanii beeytanii barga tattaa. Maali? Maal gootan isa? Maal godhe? Jimaa kiyya narraa fuune. Aboo jimaa maaliif irraa fuune? Jimaa kiyyichi gadi narraa fuune jechuudha. Hayi. Akkasii obboleessa. Reefuu silaa. Obboleessaa mi irraa reefuun tana obboleessi silaatee jimaa fi narraa fuudhan, amma maal narraa fuudhan? Boo jimaa darbitee deemte nuti fuudhe. Akkasii miti, obboleessa Aadamii yoo itti barbaade yoo si xuune. Wokaa asimee waan fuutanii beekanii ol kaa'amee lafarraa. Kanaaf waan isaa. Ollaan isinitti himaa, waan akkanaatti deebitan jettanii isiniif ilaalaa hunda keessan.